Hayyee akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya nagaa keessanii lafa jirtan hundatti nagaan rabbi isiniif haa baay'atu. Nuti nagaa keenya galanni isaan badeen jirra kunoo har'a geenyee jirra. Har'a xiqqoo tiksee hoolota ta'een jira baadiyyaa keessatti akkuma argitanii. Egaa oduu qabadhee akkana jala hin badan miti hoolonni keessan. Hoolaan an eega jedheeni maatiirraa fuudhee badanii akka gudii nan taasifne garuu wantoota tokko tokko argaa waan jiru kan dhufee jechuun viidiyoo waraabuudhaaf yaade maaliif mana calliseetuman ba'ee mana yeroon ba'u sababa manaa ba'ee hin dubbanne callisee man gara baadiyyaa dhufee adaadaa koo biran dhufee egaa adaadoo koo bira dhaqee boqochuu waanan barbaadeefin dhufee maaliif wantoota yeroo darbee ta'an hunda isaanii argitanii jirtanii nama biraa miti na hubata jedhee kanan yaadu yooniin mataa isaa obboleessi koo na hubachuu hin dandeenye inni yoo erga na hubachuu dadhabee jedheen mee haa arganii dadhabbii koo namni nama nufa namni gaafa dadhabu immoo numa boqonnaa fudhachuu barbaada. Kanaaf maafin baadiyyaa keessa deemee loon hin tiksuu maafin hin boqadhu waca magaalaa kana keessaa baheen baadiyyaatti deemee boqochuu barbaade. Kunoo amma akkuma argitan baadiyyaa baay'ee bareeda. Iddoo maqaa isaallee akkasitti adda baasee hin beeku. Adaadaa kootu as jira. Adaadoo koo biran dhufee adaadoo gaa iddoo boqonnaa keenyaati. Tarii lafa kana anatu beeka natti fakkaata yoon inni iyyuu badaa miti garuu hin beeka yaa xiqqoo beeka. Ani garuu nan beeka ijoollummaa koorraa qabee maatii waliinis nan dhufa waan ta'eef nan beeka yooniin ka utooma ijoollummaa isaatti hojii jalqabee olii gadi kaachuu jalqabee waan ta'eef badaas fira kanan gaggaafatu. Ani immoo fira gaafachuudhaan hin komatamu fira nan gaggaafadha. Lafa jiru hunda dhaqee gaafachuudhaaf nan yaala. Sababa sanatti ka bakka itti boqodhu hedduun qabu. Keessaayyuu immoo lafti kun lafa addaati dhugaa dubbachuuf jechuun jira miti miira addaatu namatti dhaga'ama. Badanii bakka hoolonni koos badaniiru natti fakkaate. Hoolonni badee naan jechaara akka carraan nama naannoo sana mucaadhuma adaadaa kootiin kaameraamaaniin koo har'a mucaa adaadaa kooti. Kaameraamaaniin koo gamanumaan otoo ittiin himin hin deeme isattis nama tokkotti bakka hin dhaqu hin himne gaafan argu garuu immoo dhiphachaa jiru cinqamaniiru jedhee yaade dhiphina isaanii kana waan argeeffan viidiyoo kana waraabuu barbaade. Ani namuu miidhuudhaaf hin deemne namuu fayyaduudhaafis hin deemne namoota garuu ani ba'aatti ta'e irraa fagaachuu barbaade hin deeme namoonni nama hubatan jennee yaannu yeroo tokko naaf beekan jennee otoo yaannu nama biraa ta'anii argamu jechuun jira miti bakka nama tilmaamamne wayii ta'anii gaafa nama jalaa hafan baay'ee namatti dhaga'ama. Anis nama waan ta'eef wanti sun natti dhaga'amee jira. Akka namaatitti waan natti dhaga'ameefu boqonnaa barbaacha baheen jira. Egaa baguma naaf jiraatte isheen iddoon itti boqodhu baguma naaf taate. Hoolonnis gaa deemaniiru ta'ee gara isaan dhaqan hin beeku waan gaarii isaa anatti amananii natti hin kennine ijoolleen jiru ijoolleen tikaaf bobba'anii ba'an jiru. Ani akkasumatti haaluma baadiyyaa kana arguu barbaadeen callisee olii gadi isaan ari'uun namatti tola. Hoolota duuba deema hoolota tiksuun miira gaarii qaba jechuun. Baadiyyaa keessatti horii tiksuun, hoolaa tiksuun, aannan elmuun yoo danda'ame viidiyoo sana isiniif waraabuuf nan yaala. Waan danda'u natti hin fakkaatu garuu yoo kan danda'u ta'e isiniif waraabuuf nan yaala. Hoolota koos ijoolleen fuudhanii galaniiru natti fakkaate. Fuudhanii deemaniiru natti fakkaate hoolota koos egaa tikseen fuudhee deemaa jira. Innaa ani egaa tiksuun koo asumatti dhaabbate jechuudha. Xiqqoo galgalaas jira waan ta'eef waanuma ta'aa jiru laaleen dhiphadhee viidiyoo kana waraabuudhaaf gadi ba'ee achumaan ijoollee tiksaa jiran kanas mee maafan naqeen laalu maafan hin gargaaru jedheeni mana keessan ta'aa jiras waan ta'eef kanumaafin viidiyoo kana waraabuudhaaf yaade. Isaan alatti wanti dubbachuu barbaadu wanta baay'een argaa jira ergan deeme booddeedha. Yooniinis lola dhaqee
dura na hubachuudhaaf fedhiin qabu ture. Garuu ani haaloo baachuufis nama aarsuufis nama dhiphisuufis yookaan nama yaaddeessuuf miti kanan dhufe. Waan dadhabeef keessi koo waan boqonnaa barbaadeefan dhufe boqochuu barbaadetan malee wanta biraa waan barbaanne namuu miidhuun barbaadu. Dhugaan sin jedha nagaa as jiru namni kamuu an argatu eessatti magaalaan ani keessa jiraachaa ture san keessatti nagaan argamne argachaa jira. Maaliif asitti boqonnaa jira wacni hin jiru namni naman argee taaru hin jiru naman aarsuus hin qabu. Hoolonni keenya gad deebi'anii gara qe'eetti deebi'uuf jiru natti fakkaate. Ani tiksee cimtuu miti jechuudha bakka hin ta'ani tiksuudhaaf hin ta'ani isaan hin dandeessu baay'ee ulfaataa hoolota tiksuun horii tiksuun waan salphaa kanatti hin fakkaatin jechaa turani. Haa ta'uti garuu ani immoo nan yaala wanti hunduu numa baratama jedheen duuba ba'ee lakkii siif hin ta'utu manaan jechuun dideema duuba ba'ee akkuma argitan kana ani nagaa kooti warri dhiphachaa jirtanii warri nageenya kootiif dhiphattanii haa ta'uu fi haa fakkaatuuf waaqni qeeroo bee jedhumti. Fakkeessuudhaaf amma olii gadi kaachuun hin barbaachisu isin jechuu barbaadeen yeroo ani nama na hubatu barbaadu sanatti badii kan koo lakkaa turtanii muudoo kan koo barbaadaa turtanii na dheekkamaa turtanii waan ana muufachiistan waan ana gaddisiistan sinitti fakkaate sadarkaa of dhabuutti geessanii turtanii. Isa sanaaf garuu akka keessan miti haaloo sin baachuun barbaadu. Obboleessa koosiyoonin sin jaalladha sin kabajaa itoo sitti nimin bo'uun koo immoo na duba deemte akka na jeeqxu waan hin barbaanneefan boqonchuun barbaada baqqaan boqonnaa argachuu waan barbaadufan asitti namni na dhiphisu hin jiru dhimmi na dhiphisus hin jiru nagaa argadheen jiraadha kunoo namni yeroo tokko dubbatee nama rakkisa. Hoolonni ro'oonni horiin garuu nama muufachiisu. Amma namni muufachiisus hin jiru. Asitti ani hawwiidhaan eegama. Galgala hawwiidhaan baa. Ganama hawwiidhaan baa. Ciisu barbaadu ciisee barbaadu taa'ee barbaadu taphadheen namoota naannaa kana jiran otoo argitanii jechuun privacy wanti jedhamu dhimma dhuunfaa wanti jedhamu wayii jira waan ta'eef namoonni baay'een kaameraa kana baay'ee xiqqoo mitiin sodaatu waan ta'eef lammaffaa immoo namoota gurguddoodha. Namoota kana viidiyoo irratti baasuun waan hin barbaachisneef malee jaalala hawaasni kun qabu otoo argitanii jaalala hawaasa as jiru kanarraa argadheetu argitanii deebi'een dhufu jedhee yaadayyoo ammayyuu waan deebi'ee dhufu natti hin fakkaatu. Warri natti dheekkamaa turtanis qe'een sinitti bal'attu jechuun barbaada. Yeroo muraasaaf asuman taa'uu barbaada waa hunda dhiiseen hojii dhiiseen waa hunda dhiiseen dhufe maaliif fayyummaa korra kan caalu hin jiru baay'een dhiphachaa jira baay'een cinqamaa ture waan ta'eef jechuudha. Cinqii sana keessaa immoo bahuudhaaf gaafa yaadu iddoon boqonnaa akkasii kun jira. Iddoon itti akkas taara galfatan kun jira. As dhufee maafan hin boqadhu jedheen boqachuudhaaf dhufe. Ani gaa boqonnaa sammuu gaarii irra jira. Sababni har'a garuu garaan na dinnaa na dhufe. Garaan maaf si didee jechuu dandeessu. Garaan kan na didee fi nama miti reenis gaafa ilaalu baay'ee dhiphachaa jirtanii baay'ee cinqamaa jirtu. Dhiphina san keessan sanarraa immoo wanta argadhu hin qabu jechuun akka namaatitti namadha. Namni immoo nama dhiphisuu irraa wanta argatu hin qabu. Boqonnaa argachuuf iddoo kana dhufe malee sin dhiphisuudhaaf miti yookaan immoo sin cinquu barbaadees miti. Haa ta'uti garuu haalli torbee darbe yeroo darbe dabarsaa ture suni waan baay'ee nama dabbaru jechuun namni tokkollee miira nama tokko hubachuun miira kunaaf hubachuu dide hin dandeenye. Maaliif iyyuu waamnaan guyyaa meeqan beellamee dubbisuudhaaf yaale bilbilee dubbisuudhaaf nan yaale abbi nagaa gaafadhu naan jedhaa dubbii qoosaa haasaa qoosaa nama nan beekne ta'e yeroo dhumaatiif garuu wanta jirus isa hubachiisuudhaaf kana booddee yoo na arguun barbaanne iyyuu rakkoon qabu na arguu dhiisuu dandeessaa kana booddee nan argini garuu yeroo tokko qofaaf na dubbisiitii wanta jiru sin hubachiisaa sana booddee waan barbaadde gochuu dandeessaan jedhe yeroo dhumaatiif na dubbisee kadhadhe tole naan jedhe
na beellamee ani iddoo sana gaa viidiyoo sana gadhiiseen jira waan ta'eef argitanii jirtu. Gaafan ani isa inni iyyuu natti dheekkamee inni iyyuu na hubachuu didee jedheen dhiisneen tarii badii kootis ta'uu danda'a jedheen namni hundi natti murteessaa ture. Hundi keessanuu natti murteessaa turtan dhugaa dubbachuuf taanaan. Badiinsaa mul'achaa hin turre. Inna akka namaatti gaafa hubachiisuudhaaf dhaqu caaltuu qabatee dhufee dhufu rakkoon qabu isheen irraa baasiti wanta si hubachiisu sin hubachiisan jedheeni akkasitti sayyamamaan taane sirii qoosaa tapha biraa jalqabanii natti qoosanii kolfa dadhabaniit na dhufan gaafsana anis simadhe wacuu nan danda'an ture loluu nan danda'an ture iyyuu nan danda'an ture garuu maaliif haga yoomitti ani hiriyaasaati waliin guddanne isaan ala uumaa walirraa hin qabnu nan beekaanis garuu hagan waariifachuun isaan barbaachisu ture caaltuutti dhaquudhaaf sababa barbaada ture edaan jedhe ani caaltuu isaaf jedheen caaltuudhaan reebbame isaaf jedheen caaltuus reebe kana hunda dagateet har'a fira caaltuu ta'ee diina dammee ta'e kanaaf immoo ga'anis mee diinota koo gidduu maafan ta'a bakki boqonnaatti argadhu otoo jiru maafan deemeen boqadhu sammuu koo maafan haaran galfadhu maafan haaran galchuuf sammuu koo maafan boqachiisu jedhee dhufe namuttuu himuun barbaanne adaadoo kootti nan bilbilee adaadoo dhufuun barbaada sibira nan boqadhaa qooda dhabeeran jedheeni isheenuu haadha simannaadhaan beekamtu kunoo bifa kanaan na simattee yoo nan danda'e numaayyuu mee sa'a elmatu akkaataa dhugaa dubbachuuf elmeen beeku sa'a elmeen beeku garuu akkaataa isheetti elmitu laalee viidiyoo waraabee siniif gadhiisuuf nan yaala isaan alatti garuu an dhimmi dhufeef kana miti nagaa kooti niphatinaadha walis hin nyaatina ani kanan siniif deemee akka nagaa taataniif anatu rakkoo keessan ture miti rakkoo keessan sana ani rakkoo keessanan ture ani sinii deemuun koo rakkoo keessan sana balleessuu kooti malee sin dhiphisuuf miti warroonni tokko tokko sin fakkeessinaadha nama namaaf dhiphattan fakkaatanii namni gaafa nama bira jiru kan faayidaan isaa namaaf hin galle gaafa deeme gaafa du'e gaafa dhabne of biraa faayidaan namaa kan namaaf galu mee bara kana baruun keessanuu waan tokko nama naaf dhiphatus fakkaachuudhaaf hin yaalinaadha ni nagaa kootii wanta dhimma kootii sababa kootii wal nyaattaniifis hin qabdan yooninis taanaan ani obboleessa koo baay'ee si jaaladhuuf si kabajuudhaaf si dhabuun barbaadu alagaan alaguma anuti obbolaadha walitti hafna waan ta'eef obbolummaa keenya jijjiiruu hin dandeenyu sitti sinaarree natti dubbachuu keetti xiqqoo natti dhaga'amee jira maaliif ati na hubatte jedhee otoo siin boonu atis na hubachuu diddee na hubachuu dadhabdee homaa miti hin darba jedhee mayyaadha yeroo kana garuu dabarsuudhaaf akkuma isin jedhe kunoo baadiyyaan jira baadiyyaa kana ammoo yoo nani kan deebi'us ta'ee fedha kootiin an deebi'a yeroon deebi'uu barbaadetti isaan ala garuu ammarratti dhiphachuun barbaadu cinqamuus hin barbaadu yaadda'uus hin barbaadu kanaan akkanaaf beektanan barbaada kana naaf hubattanii akka dhiphina keessan dhiistan akka cinqii keessan narraa dhaabdan wantoonni viidiyoowwan argaa jiran jiru wantoota sana dhaabuuf yaala sababa kootiinis walitti hin bu'ina sababa kootiinis waliin lolina isaan ala immoo annagaa kooti kunu namni na fudhatee namiidhees hin jiru namni na fudhatee badees hin jiru namni namiidhees hin jiru fedha kootiin maatii biran naqee maatii koo biran naqee boqachuudhaaf dhaqee wanta biraan jiru kanuma jechuu barbaada harraga waan baay'ee wanta haasa'amu hedduu sin qabu maaliif boqonnaa sammuu guddaarraa kan jiru dambeeka baay'ee natti toleera dubbachuuf taanaan baay'ee man gammadoodhas dhufuu kootti maaliif boqadheen jira qabbana as jiru otoo argitanii isinumtuyyuu yooni faantiyyuu dhuftu turtan yooni atuu dhufta turte qabbana as jiru otoo argite wacni hin jiru sagaleen konkolaataa magaalaa keessatti nutti wacaa oolu sun hin jiru wacni namaa hin jiru namoonni walitti baay'atanii karaarra yaa'an hin jiranii wantoota baay'eedha wantoonni sun immoo baay'ee boqonnaa sammuu namaaf kennu isaan ala immoo wanti nuti hin dubbatin darbuu hin barbaanne tokko viidiyoon yeroo darbe isiniif gadhiisee argitanii jirtu viidiyichi sigaa aabbiidhaan wal argee egaa iyyuun caaltuu isaa qabatee dhufe erga iyyuun natti qoosee deemee booddee isaaf jecha mucaa kana muufachiise isaaf jecha mucaa kanatti harka ol fudhadhee namni kun natti dhaadatee deemee gaafsana argitanii turtan isiisi
namni kun natti dhaadatee deemuun isaayyuu homaa miti rakkoon qabu natti dhaadachuun isaa garuu egaa inni ulfaata dhugaa dubbachuuf jechuun namni tokko sababa nama wayiitiin nama wayiitti bu'ee namni sun immoo sababa mataa isaatiin sababa wayiitiin gaafa sin dhiisu sin nama tokkoof jettanii waan baay'ee dhiistu namni tokko immoo namni sun immoo waan tokkoof jedhee sin dhiisa akkasan ta'e nama iyyuu biratti hiriyummaa keenyaaf gatii akka hin qabne waan nu hubadheef saaf cinqamuuf dhiphachuus kana boodee dhiifama isaa hin barbaadus dhiifama akkanaaf godhus hin barbaadu dhiifama isaa hin gaafadhu dhiifama isaa kana gaafatu hin barbaadu hin fudhadhus kana haasa'uunis hin barbaachisu. Anis egaa abbitti balleessee jira mucaan kun haaloo natti qabate otoo waan tokkoyyuu na godhee otoo miidhaa tokkoyyuu narraan gahee ani isaaf jedhee mucaa kana lola dhaqe isaaf jedheen arraba kootti dheeressaa ture isaaf jedheen harkayyuutti ol fudhadhe sun hundi garuu darbee taadha inni dagatameet haati badii ana ta'e anis wanta sana bareen dhufuu kootiin dura gaa viidiyoo gadhiiseen ture argitanii jirtu dheen abbii qaba abbii waamee dhiifama gaafadheen jira. Ani finni haaloo irraan qabnu jechuudha gaaf sana anis harkatti ol fudhadheen ture yeroo lammaffaadhaa fi kana gaafa yaadu immoo dogongoradha maal jechuun mucaan sun balleessaa qabaatu iyyuu malee nama immoo maafan diina bitadhaan eenyuuf jedheen diina bitadha kanaaf namuufuu jedhee diina bitadhu jedhee dhiifama gaafadheen ture innis dhiifama naaf godhee jira gamanumaanii abbiis ta'ee namni kamuu baduu koo keessaa yookaan immoo deemuu manaa deemuu koo keessaa namni tokko harka hin qabu. Sababa kootiin namatti hin dheekkamina siniin jechuuf an dhufeen viidiyoo sana asitti akka carraa neetworkiin baay'ee sin jiru anis bilbila baay'een fayyadamu ibsaanis badaa miti sababa kana viidiyoo isaanii sana argaa laalaan turre wantoota ta'aa turan sana laalaan turre yeroon argetti immoo sirrii miti waan ta'eef jechuun sababa kootiin akka walitti buutan hin barbaadu ani mataa kootiin nagaa kootiin kunoo adaadaa koo biran jira fayyaan qaba nagaa kooti namni na miidhees hin jiru namni natti dheekkamees hin jiru. Kanaaf anaaf jettanii waliin nyaatina isiniin jechuu barbaadeni isaan ala yeroon deebuu barbaadetti yeroon boqonnaan nagaha boqodheen jira yeroon jedhetti galuu nan danda'a waan ta'eef kanaaf egaa hordoftoonni koos warri dhiphattan hin dhiphatinaadha ani nagaa kooti maatiin kootis warri dhiphattan yooniin akka hin dhiphanne isin jechuun barbaada warri kunis immoo akkasuma lafaa kaatanii maqaa namaan balleessina isin jechuu barbaadeni egaa kanuma jechuu barbaada irra egaa hordoftoota keenya. Tikseenis kun asxaa'ee hafe loonis galee jira hoolonis galanii jiru waan ta'eef anis ka'een deemee galaa hunda dhumaatti waan na waliin turtaniif immoo isinis guddaa galatooma ulfaadhaadha yoo nan danda'e akkuma isiniin jedhee viidiyoo hawaasa yoo eeyyamamaa ta'an mee akkaataa aannan itti elmamu akkaataa dhoqqeen galtiin loonii sassaabamee boba'aadhaaf oolu waraabee isiniif gadhiisuuf nan yaala isaan alatti garuu neetworkiinis baay'ee rakkisaadha waan ta'eef wanta biraa wanta isiniin jedhuun qabu nagaa naaf ta'an nagaa kooti isiniin jechuun barbaada galatooma.